yeroo kana fuula isaatti akka dhiyaannu gaarii goonee sagalateeffanna. Yeroo kana maatti qorratti akka mari'annu wajjiniin barbaada. Innis dhimma beekumsi keessan yookaan immoo qulqullummaan keessan kan Fariisotaa fi kan Saduuqotaa irra caalu malee mootummaa Waaqayyootti galuu hin dandeettanii isa jedhudha jechuudha. Mootummaa Waaqayyootti galuu hin dandeettan. Kan hojii wal qabatee akka mata dureetti kanan kaasuu barbaade beekumsi keessan kan warra Fariisotaa yoo caale malee yookaan immoo beekumsi keessan qulqullummaan keessan qajeelummaan keessan kan warra Fariisotaa fi Saduuqotaa caale malee mootummaa Waaqayyootti galuu hin dandeettanii ka jedhu kana yaada biraa tokko wajjin akka wal bira qabnee ilaaluun barbaada. Innis waa'ee beekumsa macaafa qulqulluu yeroo baay'ee namni yeroo haasa'u beekaan yoo ta'e ka seexana ga'u hin jiru jedhu. Addaamii fi Hawwaa yoo ta'e Kiristoosiin jala ta'anii baratan dhugaadha. Seexana yoo ta'e ammoo Kiristoosiin waaqummaa isaattis beekaa beekumsi guutuun isaa ifa. Waan baay'ee beeka. Indoo fuulli isaa iyyuu ifaa jira. Kana wajjin wal qabatee adda jireenya keenya samii wajjin waaqa wajjin deemnu keessatti qixa kamiin laallaa kan jedhudha jechuudha. Qixa kamiin laallaa kan jedhu kaasuu barbaada. Mee gara itti seennu dura kadhata gabaabaa godhannee qorannaa keenya jalqabna. Hin kadhannu. Gaarii goonee sagalateeffanna abbaa keenya. Carraa jiraachuu nuu kenniteef yeroo kana fuula keetti akka dhiyaannuuf sanu gargaarteef galanni si haa ga'u. Ammallee gargaaraa keenya barsiisaa keenya qajeelchaa keenya ofuma keetii nu ta'i nu barsiisi. Yesuus wanti hunduu siif gala dhimma keenyaaf barruu harka kee waraanname abbaatti yeroo agarsiiftu isaaniif du'eera isaaniif kafaleera yeroo jettu anis obboloonni koosis namoota ati isaaniif dhaabbattu keessa tokko ta'uu barbaanna nu gargaari. Hafaa yeroo keenya irratti moo'i nu barsiisi maqaa keetiif jettee Yesuus ameen. Ameen. Amma waan tokko akka ilaallu akkuma sila jechuu barbaade waa'ee beekumsaa yeroo dubbannu yeroo tokko tokko namoonni marii macaafa qulqulluu yeroo wal wajjiniin godhani yeroo isin qunnameera yoo ta'e namoonni maal jedhanii deebisu yeroo tokko tokko beekumsa yoo ta'e seexanni nu baay'ee beekaa jedhu. Dhugaadha seexanni baay'ee beeka. Kana mamiin tokko iyyuu hin jiru. Garuu seexanni baay'ee beeka jechuun immoo nu beekumsa macaafa qulqulluu qabachuun keenya seexana wajjin hirmaachisa jechuu miti. Kiristoostu waan tokko fayyadama. Macaafa qulqulluu keessa dhaqnee iddoo tokko isin wajjin dubbisuun barbaada. Macaafa qulqulluu keessatti Maatewos boqonnaa 5 lakkoofsa 20 irra yaada jiru wajjin dhaqnee dubbifanname. Maatewos boqonnaa 5 lakkoofsa 20 irraa yaada akkas jedhutu jira. Akkuma sila dubbisuuf yaalle ani isinittan himaa qajeelummaan keessan qajeelummaa warra barsiisota seeraa fi Fariisotaa irra guddaa yoo caaluu dhabaate mootummaa waaqaatti gonkumaa hin galtan isaaniin jedhe. Qajeelummaan keessan qajeelummaa warra Fariisotaa caaluu yoo baate gonkumaa mootummaa Waaqayyootti maal galuu hin dandeettan. Eenyu faadha Fariisonni amalli isaa maalidha isaanii maalidha ka jedhu itti deebi'a. Garuu waan tokko akka kaafnu barbaada. Kiristoos wadhaansoo seexana wajjin qabe keessatti akkamitti moo'e? Seexanni barraa'eera jedhee yoo itti dhufus ta'e Kiristoos akkamitti itti dhaqe? Gaafiin guddaan isa kana. Kanaaf macaafa qulqulluu qorachuun anaaf isinirraa baay'ee eeggama. Sababni isaa macaafni qulqulluun keenya akkana jedha. Tokkoffaa Xiimotewos boqonnaa 3 lakkoofsa Phexros 3:15 irraa waan tokkoon isinii dubbisa. Macaafni qulqulluun anaaf isiniif ragaan inni nuu kennu ragaa tokko duwwaadha. Macaafa qulqulluu qorachuu akka qabnu irratti kadhachuu akka qabnu namoota wajjin maal akka amanne immoo sheer gochuu akka qabnu obboloota koo mee wajjiniin 15 irraa dubbifnu akkana jedha. Kiristoosiif garuu akka gooftaatti garaa kee keessatti ulfina addaan ba'e kennaaf. Kiristoosiif garaa keessan keessatti akkamitti akka gooftaatti ulfina addaan ba'e kennaafi. Waa'ee abdii isin keessa jiruuf nama isin gaafateef deebii isin irraa barbaaduuf deebii ga'u deebisuudhaaf yeroo hundumaa qophaa'oo ta'aa jira. Nama yeroo hundumaa isin gaafatuuf deebii isaa deebisuudhaaf yeroo hundumaa maal ta'aa jira? Qophaa'oo ta'a. Qophaa'oo ta'a. Dursa garuu Kiristoosiin akka gooftaatti garaa keenya keessatti maal gochuufi qabna? Ulfina addaan ba'e kennuufi qabna jechuudha. Waa'ee isatti amanne, waa'ee isa Kiristoos garaa keenya keessatti ulfina addaan ba'e kenninuufi kana jechuudha. Yoo namni nu gaafate akkamitti namichaaf akka deebifnuuf yeroo hundaa qophaa'aa ta'uu qabaatne. Yeroo hundaa deebisuudhaaf maal akka taane ta'uu qabna? Qophaa'ota ta'uu danda'u akka qabnu. Garuu immoo akkamitti akka deebifnu 16 deebiin keessan arraba laafaadhaan nama safeeffachuudhaan haa ta'u. Warri hamaan isin irratti dubbachuudhaan maqaa keessan balleessan amala keessan isa gaarii isa erga gara Kiristoos taataniif agarsiiftan sana hammeessan
akka yella'aniif yaanni garaa keessanii akka isin hin ceephaanetti jiraadhaa. Kanaaf yeroo deebiftan ammoo gara Kiristoos erga dhuftanii jijjiiramuu keessan kan agarsiisu amala gara Kiristoos dhufuu keessanii jijjiiramtanii maal ta'a jedha namoota dhiyaadhaa jedha. Namoonni isin ceephaan amala keessan arganii akka qaana'e. Maqaa Kiristoos mala kan godheef akka hin balleessiniif yeroo hundumaa sammuu keessaniif waan jettaniif amanamaa ta'a jedha. Garuu waan amanne ammoo namootaaf deebisuuf qophata ta'uu danda'u qabanneet hin jenne jechuudha. Dursa akkuma sila jechuuf yaale Kiristoosiin garaa keenya keessatti maal gochuu qabna? Akka gooftaatti iddoo addaan bahe kennuufii qabna jechuudha. Erga kana goonee kan hin booda ammoo namootaaf deebisuuf yeroo hundumaa gahoota ta'uutu qabanneet hin jenne jechuudha. Fakkeenya boqonnaa 22 lakkoofsa 20 irraa gadi qabnee waan tokko mee wajjin hin laalla. Waa'ee waan kana waan barraa yeroo tokko wajjin hin laalleet hin jenne jechuudha. Macaafa fakkeenyaa boqonnaa 22 lakkoofsa 20 irraa mee wajjinumaan dhannee ilaalla. Ergaa baay'ee murteessaadha. By the way, nu dhaabachuu qabnu dubbii barraa irratti jechuudha. 22 lakkoofsa 20 irraa jechuudha. Akkana jedha 20 irraa. Okay. Yaa. An jecha fo'amaa beekumsaa fi gorsa baay'ee of keessaa qabu isa qabu siif hin caafneeree warra si erganiif deebii amanamaa akka deebiftu dubbii dhugaa sana an siif hin barreessineere jedha. Hin barsiifneere jedha. Maal akka gootu deebii gahaa namoota si gaafataniif akka deebiftu. Kanaaf obboloota koo dubbiin jireenyi keenya aniifis ittiin jiraannu ofii keenya qofa jiraannee dhumtaan namoota biraatiif illee jireenya akka ta'u. Kanaaf Kiristoos akkana jedha. Namni dheebote gara kootti haa dhufu haa dhugu. Yaa'an bishaan jiraataa yoo dhuge garaa isaa keessaa maal godha jedha. Burqaa jedha. Wanti dhunnu maal inni bishaan jireenyaaf maddi inni Kiristoos. Ka dheebote illee ka beela illee gara kootti haa dhufu. Buddeenni jireenyaa bishaan jireenyaa Kiristoos jechuudha. Erga nyaanne erga dhunne immoo namoota biraatiif maal gochuu qabna? Jireenya ta'uu danda'u qabaanneet hin jenne. Kun barraa'eera jennuun. Sababni isaa Kiristoos maal jedha? Macaafotan qorattu isaan waan jireenyi argamu isiniif fakkaata. Isaan hundinuu garuu waa'ee koo dubbatu jedha. Kanaaf macaafa qulqulluu qorachuun keenya waa'ee isaa qorachuu kenna jechuudha. Kanaaf namootaaf barraa'eera jennee deebifnaaf jechuudha. Fariisonni kan isaan ittiin beekamani beekumsaan beekamu. Baay'ee beeku saduuqu. Seera baay'ee beeku isa barraa'ee baay'ee beeku. Rakkinni garuu wanti beekan jireenya isaanii wajjin wal hin simne ture. Wanti beekan wanti isaan baran jireenya isaanii wajjin wal hin simne ture. Fakkeenyaaf Kiristoos waan baay'ee isaanii jala ture. Waa'ee sanbata cabsuu irratti isin guyyaa sanbataatiin dhagna qabdu. Waa'ee qulqullummaa guutummaa namichaa garuu an qulqulleessinaan guyyaa sanbataatiin akkamitti sanbata diiddinaan jettu jedhaa ture. Karaa biraatiin abbaa fi haadha kan kee kabaji jedha macaafni qulqulluun. Isaan garuu yoo waan siif kennuuf malu yookaan abbaa fi haadhaaf waan malu waldaadhaaf kennine jettan abbaa fi haadha keessanis kabajuun hin barbaachisu jettanii. Seera keessan eeguudhaaf seera namaa barsiiftu jedhan. Beekumsa beeku wanti beekan garuu amantii isaanii wajjin maal hin godhe wal hin simne. Kanaaf kiristaanonni garuu maal gochuu qabu? Beekumsa dhugaa macaafa qulqulluu qabaachuu qabu. Isaan inni dhagee garuu jireenya isaanii wajjin wal simuu qaba jechuudha. Kanaaf fariisota beekumsi keessan kan fariisota caaluu qaba yookaan ammoo qulqullummaan keessan qajeelummaan keessan kan fariisota caaluu qaba yoo jedhu fariisotaan akkana jedhaa ture. Isin akka awwaalaati jedhanii ture. Awwaalli gubbaan isaarraan bareeda, keessi isaarraa immoo ajaa waan du'aa baata jechuudha. Kanaaf geggeessuudhaan akkas jedhaa ture. Isin akka awwaalaati jedhee bakkeen keessan uf midhaasitu, uf bareechitu, keessi keessan garuu rakkina guddaa qaba jedhee. Warri kiristaanotaa garuu keessi isaanii Kiristoos Qolaasiyaas 1:27 irratti Kiristoos isa isin keessa jirudha jedha. Galaatiyaas 3:26 irratti ammoo Kiristoosin uffattaniitu jedha. Keessi kennas, alli kennas Kiristoosin ta'uu qaba jechuudha. Fooliin keenya Kiristoosin ta'uu qaba jechuudha. Kanaaf Kiristoos waa'ee beekumsa macaafa qulqulluu irratti beekumsi seexana yoo macaafa qulqulluu beekuu ta'e seexanni nuu baay'ee beeka. Yookaan immoo addaa fi shawwan iyyuu baay'ee beekan. Dhuma kana beekan nu kufan. Jechi jedhu kufaatii keenya addaatti sababa ta'uu hin danda'u. Adda namoonni yeroo wajjin hin mari'annu yeroo wajjin hin mari'attu waa'ee macaafa qulqulluu irra deebitee irratti dhuftu beekumsi baay'een fayyadu akkanuma amantiin fayyada jedhan. Dhugaa amantiin fayyada garuu beekumsi dhugaa macaafa qulqulluu maal jedha kortoo Phexros kaa'e irratti. Tokkoffaa Phexros boqonnaa 1 lakkoofsa 5 gadi dubbatan jechuudha. Jalqaba amantii qaba. Amantii keessan irratti gaarummaa jedha. Gaarummaa keessan irratti beekumsa jedha. Beekumsa keessan irra of qabuu jedha. Amantii keessan irratti maal gaarummaa. Gaarummaa keessan irratti immoo beekumsa. Beekumsa keessan irratti
of qabu keessan irratti ta'u obsuu keessan irratti ta'u nama waaqaa ta'u irratti ta'u jaalala obboloota irratti immoo obboloota jaalala jeneraal kaa'ee jechuudha. Kanaaf amantiin jira, amantiin gaarummaan beekumsa. Macaan qulqulluun akkana jedha. Sabni koo beekumsa dhabuu irraa kan ka'e bade jedha. Hizbee uqatiin kamaadhaa xaffaa jedha. Beekumsi baay'ee murteessaadha. Sababni isaa Kiristoos akkana. Beekumsa kana argannu eezer ofii keenya dubbifachuudhaan yookiin immoo dhaga'uudhaan. Macaan qulqulluun maal jedha? Roomaa keessatti Roomee boqonnaa 10 lakkoofsa 9 garas gadi. Yookaan immoo 9:10 akkas maal jedha? Dhaga'uun amanuun dhaga'uurraa dhufa jedha. Dhaga'uun dubbii waaqaarraa dhufa. Namni tokko amanuu kan danda'u dhaga'uudhaan. Yoo dhaga'u immoo waan barraa'e dhaga'uudhaan jechuudha. Dhaga'uun amanuun dhaga'uurraa dhufa. Dhaga'uun dubbii waaqaarraa. Dubbii waaqaa yoo walitti dhimne akka namni amanuu hin jiru. Adda namoonni yeroo baay'ee akkuma sila jechuuf yaane yeroo waa'ee macaafa qulqulluu wajjin mari'annu beekumsa yoo ta'e seexanni nuun beeka. Seexanni illee macaafa qulqulluu dhaadhuuf. Dhuga seexanni illee macaafa qulqulluu dhaadhuuf. Kiristoos garuu isa caala dabiliidha. Addanuu seexanni beekumsa qaba. Kanaaf namoonni waa'ee macaafa qulqulluu beekan hundinuu seexana. Namoonni waa'ee macaafa qulqulluu dubbisanii macaafa qulqulluun akkana jedhan hundinuu garee seexanaati. No akkasii miti kan macaafni qulqulluun jedhaan. Dhuga beekumsi maal hin godhu? Nama hin fayyadu. Garuu beekumsi maaliin deeggaramuu qabu? Amantiin deeggaramuu danda'u qabu. Namoonni barraa'eera jedhan yeroo hundumaa Kiristoos namoota akkasii barraa'e. Sababni isaa Maatewos boqonnaa 4 irratti waan tokko wajjin ilaala. Maatewos boqonnaa 4 irratti waan Kiristoos godhe wayii wajjin ilaala jechuudha. Beekamaadha. Luqaas keessas jira, Maatewosiin keessas jira. Garuu isa Maatewosiin keessatti Kiristoos yeroo wal'aansoo seexana wajjin hin qabe akkamitti mo'ate. Dhugaa adda seexannis maal jechuudha? Macaafa qulqulluu dha'ee maal gochuu danda'a? Dhufuu danda'a. Seexanni macaafa qulqulluu dha'ee dhufa jechuudha immoo macaafa qulqulluu dha'uun foormula seexanaati jechuudha. Sababni isaa macaafa qulqulluu keenyatti Maatewos boqonnaa 4 akkuma sila isiniin jedhe Maatewos boqonnaa 4 irratti Kiristoos wal'aansoo erga hafuura qulqulluun cuuphamee erga hafuura qulqulluun guutamee ka'een booda wal'aansoo seexana wajjin qabuudhaaf hafuura qulqulluu ittiin guutame saniin geggeeffamee gara gammoojjiitti. Hafuura qulqulluu ittiin guutame saniin geggeeffamee guutamee jechuudha. Kanaaf gara lafuunaatti geeffamee jira. Lakkoofsa tokko irratti ergas Yesuus seexanaan qoramuudhaaf hafuura qulqulluudhaan gara lafuunaatti maal ta'e jedha? Geeffamee jira. Luqaas boqonnaa 4 irratti immoo isuma kana akkana jedha. Luqaas boqonnaa 4 lakkoofsa tokko irratti. Erga Yesuus hafuura qulqulluudhaan erga guutame booddee jedha. Yordaanosii deebi'ee hafuuruma sanaan lafa onaa keessa guyyaa 40 geggeeffamee jira. Isuma Maatewos boqonnaa 4 irratti hafuura qulqulluun geggeeffame hafuura qulqulluu geggeeffamanii maal ta'e? Guutame jechuudha. Isumaan guutame isumaan geggeeffame. Addanullee hafuura qulqulluun guutamuu qabna. Hafuurummaan qulqulluun ittiin guutamni sun waan dubbifnu garamitti akka deemnu nu geggeessuu danda'u qaba jechuudha. Kana jechuun Roomee 8:16 irratti hafuurri keenya hafuura isaa wajjin walii galee jechuudha. Anyway gara yaada Kiristoos jedhee itti adeemnu. Boqonnaa 4 lakkoofsa 4 irratti Yesuus garuu deebisee caafata qulqullaa'aa keessaa namni nyaata duwwaadhaan hin jiraatu dubbii afaan Waaqayyoo keessaa ba'u hundumaan malee kan jedhu caafameera jedhe. Seexanatu maal jedheen? Mee yemmuus isa qorraa dhufe ati dhuguma ilma Waaqayyoo yoo taate dhagoonni kun buddeena akka ta'aniif abboomi jedhe. Dhagoonni kun buddeena akka ta'aniif maaliif abboomi? Ijamma dhagaan jiraataan eenyuuni? Kiristoos. Kiristoosoo buddeena jireenyaati. Innummaanuu buddeena jireenyaati. Kabraa gochuun baay'ee barbaachisu. Macaafa qulqulluu irratti kan lafa kaa'amedha kun. Akkuma Addaamii fi Hewwaniin maal jedheen? Akka Waaqayyoo taatu jedheen. Garuu Waaqayyoo jalqabayyuu Addaamii fi Hewwaniin maal godheera? Akka bifa keenyatti akka fakkeenya keenyatti taa'uumnu jedhe ilma isaatiin jechuudha. Akkasuma asitti illee maal jedheen? Mee dhagoota kana maal godhi jedheen? Buddeena itti jijjiirii jedheen. Buddeena jireenyaa inni nu Kiristoos. Dhagaan jiraataan isa. Ka jireenya wajjin wal qabamu formalee ka baduudhuun pereeshni ka ta'uudhuun ta'a. Anyway, jecha kana jennaaniin Kiristoos maal jedheen? Barraa'eera jedheen. Namni maal qofaan hin jiraatu? Buddeena qofaan hin jiraatu. Eessaa barraa'eera jedheen? Dubbiin kun eessa barraa'eera? Kakuu moofaa keessa dhiibii keessa barraa'eera. Keessa dhiibii boqonnaa 8 lakkoofsa 3 irra barraa'eera. Kanaaf kakuu moofaa achi keessa maal jedha? Yemmuus namni dubbii afaan Waaqayyoo keessaa ba'uun malee buddeena duwwaadhaan akka hin jiraanne isin barsiisuudhaaf inni isin balleessee gad isin deebise. Kanaaf kun namni kan jiraatu maal qofaan? Buddeena qofaanii miti dubbii Waaqayyootiin akka jiraatu. Eeroo kana dha'ee jechuudha Kiristoos. Kana jechuun kakuu moofaa beeka jechuudha Kiristoos barreessee. Iddoo biraatti illee inni hamaan macaafa Daani'el keessa dubbatame sun maal yoo ta'e? Iddoo hamaa sana yookaan ammoo iddoo qulqullaa yoo qabate dhumte akka dhiyaatee yeroo lafa argine jechuudha. Itti siqee ammallee deebi'ee qorumsa biraa dhiyeesseef mi'aas gubbaadhaa hoggati jennaan
Yesuus deebisee lakkoofsa 7 irratti Waaqayyoo kee goofticha garmalee maal hin godhin hin eeggatin kan jedhu immoo caafameera jedheen garmalee hin eeggatin hin qorin kan jedhu barraa'eera jedheen barraa'eera. Kudhanaffaa lakkoofsa 10 irratti qorumsa isa dhumaa seexanni yeroo seexana mo'atu yeroo Kiristoos yeroo seexana mo'atu yommus Yesuus immoo seexana nana argaa koo dura turii Waaqayyo kee gooftichaaf jilbeeffattee sagadi isa duwwaaf hojjedhu kan jedhu caafameera jedheen. Eessa barraa'e inni immoo inni illee kakuu moofaa keessa barraa'e. Kakuu moofaa keessatti argachuu dandeenya jechuudha isallee isa duwwaadhaaf sagadi. Kanaaf keessa deebii keessa macaafa tokkoffaa seenaa baraa boqonnaa 21 lakkoofsa 1 irratti illee yaada kaameerura seerri 10 keessa seerri tokkoffaa illee maal jedha? Anaa Waaqa biraatiif isa gadiin kan jedhu jechuudha. Ergasii seexanni isa dhiisee ergamoonni Waaqayyoo dhufanii maal godhan jedha? Isaaf hin ergamanii jedha. Kanaaf ergamoonni Waaqayyoo dhufanii isa jajjabeessan. Humni seexanaa hoo? Seexanni maal godha? Isa dhiisee tokko. Kanaaf eenyutu mo'ata? Barraa'eera kan jedhuun. Kiristoostu mo'ata. Kanaaf barraa'eera dubbiin jedhu yeroo hundaa yeroo fayyadamnu tinksaa barraa'eera yeroo jedhu Kiristoosiin bakka buunee naa biraatti dhiyaatarra jechuudha. Kanaaf keessi keenya alli keenya jirma irratti damee ta'uu danda'u qabna jechuudha. Jirmi Kiristoosii barraa'eera jedhee diina moo'ee nullee Kiristoosiin of keessa qabaannee keessa keenyattis ala keessatti Kiristoosiin uffanne akka Kiristoosii barraa'eera jennee diina moona jechuudha. Kanaaf barraa'eera jechuun yookaan xiksii qabatanii dhufuun yeroo hundaa foormulaa seexanaati miti. Foormulaa Kiristoosiitillee. Yeroo tokko tokko numti mataan keenya Kiristoosiin bakka buune jennee seexana bakka bu'uu dandeenya. Yoo maal ta'an ragaa barraa'e uduu dha'uu nurra jiru. Dha'uu yoo dadhabne. Yoo dadhabne qofa duun taane ragaa yoo hin qabnu ta'e jechuudha. Ragaa yoo hin qabnu ta'e. Yeroo tokko tokko uduman beenne illee hafuura ofiitiin yoo geggeeffamne hafuurri keenya hafuura Kiristoosii wajjin yoo walii gale ragaa gahaa namaallee kennuu dandeenya. Kanaaf obbola tokko dubbii macaafa qulqulluu irratti haa dhaabannu akka Kiristoosii macaafa qulqulluu haa qorannu. Waan biraa miti macaafa qulqulluu haa qorannu. Haga beennu haa dhageennu warri dubbisuu hin dandeenye ammoo haa dhageennu yeroo dubbifamu. Adda baafannee maal jedhaa wanti kun haa jennu. Siin booda kophaatti dhaabachuun keenya dhiyootti dhufa. Kanaaf warra akka Kiristoos moo'e seexana moo'anii gonfoo ulfinaa. Kanaaf Kiristoos dhumarra maal jedha? Mul'ata boqonnaa 3 lakkoofsa 21 irratti akkuma an moo'e jedha. Wonderful word. Kiristoos wadhaansoo akka qabeeru lafa kaa'eeti an moo'ee teessoo abbaa koo irra akkuma an taa'e. Mul'ata boqonnaa 3 lakkoofsa 21 wajjinumaan dubbifannee gara xumuraatti finna. Mul'ata boqonnaa 3 lakkoofsa 21 irraa akkana jedha. Ani ofii kootii moo'ee abbaa koo wajjin teessoo isaa irra akkuma taa'e jedha. Ani ofii kootii maal godhee moo'ee abbaa koo wajjin teessoo isaa irra akkuma taa'e inni moo'u ana wajjin teessoo koo irra akka taa'uuf aboonan kennaaf jedha. Okay, inni moo'u akkamiin moo'u? Hidda marratti kun an balbala dura dhaabbadhee maal godhaa dhadhaara jedha. Namni sagalee koo dhaga'ee balbala dura dhaabbate ani ullixa isa wajjin maaddiitti nan dhiyaadha jedha. Irbaatatti nan dhiyaadha. Kanaaf irbaanni jechuun bultii, turtii, boqonnaa isin keessa boqadha isin keessa jira jechuudha barbaade. Wal'aansoon 21 irra qabnu Kiristoos nu keessa jiru wajjiniin. Yoo Kiristoosiin bannee balbalan seensifne 21 irra wal'aansoo irra hirmaachuu hin danda'amu. Wal'aansoon Kiristoos keessa hin jirre mo'amuu dhaan xumurama. Kanaaf Kiristoosiin nu keessa qabaachuu kan dandeenyu maaliidhaan dubbii isaatiin. Wangeelli Yohaannis boqonnaa 15 lakkoofsa 3 irratti dubbii isiniif dubbadhe kanaan ammayyuu qulqullooftaniitu jedha waan ta'eef. Kanaaf dubbii isaatiin barraa'eera jedhaa warra diinamuwan akka ta'a. Warra dhugaa jedhan akka ta'a. Jechi nama barbaade ta'uu danda'a. Anaaf isiniif garuu bu'uura kan nuuf ta'u maaliin dhugaa dubbii isaati. Barraa'eera. Barraa'eera jedhanii warra humna seexanaa naasisan mooyaanis akka taanu Waaqayyo kan dhageenye nu haa eebbisu eebbifamaa. Kadhata gabaabaa goonee xumurra. Gargaarsa jaalalaa nu gooteef harka keenurra qabdeef galanni si haa ga'u. Hafaa yeroo keenya irraati moote. Isa dhageenye dubbii kana keessa keenyatti barreeffachuu akka dandeenyu. Wal'aansoo diina wajjin qabnu akka Timoote Yesuus moo akka dandeenyu nu gargaara. Barri jireenya keenyaa harka keetti nuuf haa dhumatu. Karaa addaan yeroon dhumateera abba. Karaa addaan boca ilma keetii fakkaachuu barbaanna. Akka ilmi kee moo barbaanna nullee nu gargaara. Waan hundaan goota alfaadha. Maqaa tokkocha ilma keetiin biyya lafaa jaalattee abbaa. Ameen. Ameen. Eebbifamaa Waaqayyo isin haa eebbisu.